Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warra aduun ni gubatte jechuu. Kan amma miidiyaa irraa aduun ni gubatte jechuu harkeetiin amman ol ba'uu deema. Sutu waa gubbatte jechuu Suudi Arabiyaa irraa. Kanaafi warri oduu sobaa haasoytan an amma osoo hin jala taa'u jiruutiin arkee jechuudha. Kanaaf dhugaa fi kijiba waliin laalla. Deemutti hin jira, na faana tura. Aduun kun guyyaa har'aatii jaan. Aduun ni mul'ata. Maskoota irraa ni mul'ata. Miidiyaa irratti hin arge. Bismillah. Kunoo amma gubbarra beetiin jira jechuudha. Kunoo gaaddisoon aduutis ni jirti. Aduu jettan gaajii an jenne, kunoo aduun bilillee goobanaa ta fakkaattu tana. Suudi Arabiyaa keessa aduun hin gubanne. Warri kanuma social media gubbaa miidiyaa guddifatuuf jee akkanuma oduu sobaadhaa rabbiin walitti dallanuu jechuudha kun. Rabbii walitti buusu jechuudha. Akkasiiti, aduun hin gubanne. Kunoo laftinis aduudha. Isiinis tana. Warri oduu kijibaa gabaastanii, please, rabbii walitti hin bu'inaan isiniin ja'a. Akkasiiti. Aduu yoo na waliin arku jirtan, isii tanaan aduudha gaa, kaameeraa hedduun arku. Waan akkasiiti, obboleeyyan islaamaa. Aduun Suudi Arabiyaa keessaa kunoo ni jirti. Hin gubanne. Waan akkasiiti. Aduu gubate jettanii oduu sobaa ustanii hin gabaasina.